Osoma qaraasisu fa'a si godhu. Hey, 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 hey. Qasaman billaa. Waa'ee warra qaraasisuu maqaa hin dhahin. Dhageeffadhu. Ooleen jedhin. Darasaan xiqqaa guddaan qabdu ka beekumsa diin rabbii qabu ishee xiqqaa Eesh, guddaa. Ayyo, na dhageeffadhu. Beekaa Takka gorsa taanaan siin kennine, beekaa. ta'i takka gorsa siin kennine. Takka gorsa waan akkanaa akkanaa irraa isinillee yoo namnillee waa isiniin jedhe takka irra kutaati jedhee isheen qara'ee gorsa siin himne eeka qara'aa jiraatte waan fedhe yoo namni jedhe barreesse obsa barbaachisa kee galee takkatti waan fuudhanii dha'uu miti. Taa'i jedhi yookiin osuma agartu cal'isi. Malee darasaa yoo irra qara'atte. Atillee amma nama gorsita. Ishee. Ta gorsantu nama gorsa duru. Ni jira. Adaadha. Wajjin kolfee jennaan afuuftuu. Men meeqa. Gara Buqqee. biyyaa dawwalii wallaa taakkisee sana gorsaa tulle. Seentira keessatti bukkee jettee bara. Dhalaan akkeetti bukkeedha gurbaa. Bukkee jettaa. Ay, bukkeedha maal Bar uumaa sagalee bukkeedha. kiyya. Sagalee kiyya dhageetti bar sagalee fi dhagaan sagalee fi yoo dhufu. Maal taate lubbu? Kichuu qashtii jirtaa jira. Jamaal Arsii jira jira. Homaan ta'an hay maal ta'e na yoo. Sira marra meeqa koomantii dubbisi jaa. Asii yoo argaa jiru bar koomantii namaa malee. Lallabee nan barra naa oduu dhiisi. Eessa dhaqee kolfaadha tokko. Ammaa mana kee kolfika. As yaa barreeda. Innaa lillahi wa inna. Bakka inni dhaqee kolfitti mee maal balleessa? Dhaggeeffadhu, amma gaastirraa ba'u ennaa amma gaastirraa ba'u ennaa nu dhungadhu daddafi. Ati maal kiyya yoo si dhungadhu? Hiriyaa kiyya moo? Fiqiranyaa kiyya moo? Maal kiyya? Yallaa, maal kiyya si dhungadha? Hiriyyaa fiqirii fi hiriyyaa bichaa dhungatanii dhageette ati. Abboon dhaggeeffadhu, daalacha goote akkama gootisa? Amma hoo irraa haqi. Innaa ati amma irraa ba'u ennaa nu dhungattamoo? Nu dhungattamoo irraa ba'u ennaa? Garamsi dhungadhamee garamsi dhungatan qabdu dakanaan areeda qabda irra naan daalacha taate. Wallaahi billaa eessi dhungadhamee duuba. Areeduma dhungadhu. Kan areeda qabdu. Dubbadhu, dubbadhu, dhungadhu jechuu isaati dubbadhu jedha. Qubeen gadin obboleesso akkas hin barraa'u. Eessi dhungadhamee. Areeda dhungadhu namitti. Kanatti dhufuuf ammaan. Areedni as bira moo? Ee, areeda dhungadhu gara biraa sab. Osoo afaan keessa na dhungadhu jettee si dhungadha areedi jettee bar. Ish, faara. Gara areedi si Yoo qabde dhungadha jette maal kan sila faayidaa faarummaa areeda? dhaggeeffadhu namitti. Ati amma baroo ati yoo fakkaatu bara iyyaalummaa si caaladhu edda. Ani iyyaalummaa hudduu tiyyattuu ni yaattu jedhi na dhaggeeffadhu. Hudduu tiyyattuu ni yaattu waa'ee iyyaalummaa keessaa bahi. Faarummaa areeda qabdaa jennaan yookiin areeda hin qabdu jetta yookiin areeda qabda jetta wannummaan keessun agaruu didee jennaan as dhungadhu jedhe. Izu ይሄ ትወዳለህ ወላ አልወድም? As jalaan dhungadhu jettee bir. Ish. Gara achi jala si qabee si dhungadha. Abbo gara natti kaluu jiru si dhungadha. As bira. Boqoo maraatti nu nama Asirra dhungatin dhungadhu natti asirra. hafu isira dhungatin boqoo na dhungatin natti hafu dhis boqoo si dhungadhatti la natti maraattuun karaa deemtu nu nama Eessa dhungatin dhungattamee ati ayyee? Namni fayyaa hin qabne boqoo nama dhungata. Yaani si dhungatan akka barbaadanitti akka intirii harree fakkisanii. Sheek. Ati waa'ee maharree kanamaa of xedaa dhugame isin harreetti galtanii warri Arsii kun. Leesh waa'ee maharree kana haasa. Jaalanna. Haasoftu bakkisee hunda. Jaalanna kaama fakkeenyaaf Arsiidhaaf si kadhannee ati diddee gara harree tawakkalanna. Jaalanna ka akkama agarraa barbaadda. I love you harree borullee iftaan illee. I love you harree maal fiddan? Maqaa wallaahi maqaa ijoollee Arsii nyaatte warra shamara wajjin jiraatullee. Hey, yoo ta'e harree jala oolte maal gosaa? Salti ijoolleen Arsii guutuun harree salti. Ijoolleen Arsii guutuun harree salti maal fiddan? Dhalaalleen ardiin riiqatti. Ganaa agarte ganaa dhageettee kolfitii qo'aame. Jaba qaqqabe bar ganama waan dubbadhu san dhageettee kolfiti. Eegaa waan agartani. Adaba qaree gurbaa. Todee. Mee harkatti akkana godhi jechuu. Harkatti akkana godhi mee. Akka. Akka Itoophiyaa maaliin dalagaa jirtan taa harka. Harkatti yeroo awwalaa isin na wajjin gadhu san qaqal'oo takka. Ish baala. Maaliin dalagaa jirta jechuudha. Timaatimii fa'aa kukkuttiimi. Keessa. Waan dalagaa harki tokko lama gasii qabaadhe. Waan baay'ee dalagdiimi waan baay'ee timaatimii fa'aa kukkutti. Amma waan harka waan gara biraatitti hin fudhatin konka. Gurbaa afaan. Beena garaatti deemtuuf achumatti dhaabadhu. Abdii lole ka loobin warri loobi loobin loluu jammare warri ammaa maqaa arsii dhooftee waa'ee harree dubbatte ati waan na tuute bar. Abdiin kamtu lolaa jira. Kan ta'e Abdiyyee gurbaa afaan dheeradhaa. Abdiyyee sitti nu barsiisee bakka ta'e. Tokko waan jedhu kan alaa biroosuuta bakka harree san. Abdiyyee dhaggeeffadhu. Abdiyyeedhaa yoo akkaataa harreetti sana kan nu barsiise. Arsii keessa maal fiddaa? Naafi maa waa ati dhiira taate kan maqaa si balleessa. Ayila. Harree maayitii biyya tokko. Akkana kana namni ittiin kennu. Isa jedha abdii uffataa. San taate malee abdii murate. Sattuu harree maayitii. Aboo shaddeen dubbisiin koomentii bada bada dhiis kalaas biraa. Ish awaa koomentiin dubbiis sadi naase uummata konka. Kalaas dhiis dhiisati. Simbooni yoo na garaan gubate yar tanaa miti shoodde taate waliin live irra oolchisu. Jaartiin tiyya tanaaba. Tasbira tasi wajjin live irraa ilkaan cisitti cante hunduu jaartii mateeti gurbaa. Yakkinee lolaa jedhu. Lukkuun samii qabdii gishee malee lubbu. Asila rifeensa qaamni isii hunduu akkasuma. Qaamni isii hunduu maa rifeensa qabaa miire. Ayyee. Bakkeen isiin fincooftuuf bakka isiin hamma malee wannoo jettuun eessa jechuudha. Bakka lama qabdi wanta akka qabdi lukkuu. Hammaa madha itti lukkuun qara. Berijoota gana haasoftaa. Wallaahi bilaahi gana haasoftaa bara. Garaan nu dhukkube. Eessuma dhaqee golfu wallaahi bilaahi. Si bira yoo dhufu bara mataa na godha. Bakka sadii qabdi jedha kabeeku. Dhumne bar kolfaan dhumne. Bar eegee jedhuu jechuun dhageeffadhu. Eegee jechuun saalfadhee bar bakka isiin hamma malee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله بالله شو ندقي آخران بلسي Ifaa jedhan ji'a lamaati ifaa jedhu hunda harkaa bishaan hin dhobaasii waan argite na qaasite. Kalaas. Kalaas kottu gabbee deemu edaa yurafu edaa. Yonnoo suura dalaguu edaa kottu kichiyya lubbu. Dammadaamu fiqir maare wid yenee qinxir yenee boxxosh ammaa chol hin deebituuf boru malee hin deebi'u beekta gaasti la sahuura booda deebi'a. Sahuura booda deebinee ila azaana subii salaanutti timatee na gubbaa yoo si danda'amte nufta yenee qinxir yenee boxxoshe yenee hudduu yenee maar yenee buskuuti eshi sahuura boodan dhufa eshi wudde yenee mooyaa yenee wud yenee eege yenee qinxir. Deemin abbaa shoddii hin deemin hin deemin hin biyyoo. Sahuura booda dhufa. Amma irraa baanee sahuura booda dhufa. Biyyootti daa'ima. Sahuura booda dhufa sahuura booda. Si balleessaa jira ramadaana kee. Ramadaan kee irra ta'u amma soomaan jiru barnafsi halkan soomni hin jiru. Soomni bar sahuura booda. Amma waan agartan shakkine. Amma waan agartan yoo qaayittan isin ol galchee chiggir ellam. Laakiin Allahu akbar jedhan taanan uskut. Gaha boochu guutuun keessanuu callisaa. Azaana waan taateef. Barkichu hidha kanaa gadiin waan namni biraa bilbila keessa jiru naf fakkaataan. Hin gurraachofta. Shurraabii gurraattii diradhee bar jaarsaan narraa horii ta'e. Waan namni biraa viidiyoo banuu didee keessa ta'u naf fakkaata hidhaa gadiin. Ani joodii abboo irraan bahin please kalaas irraan bahin. Uff. Ayyee akkana lafa kaayee biraa deema moo? Akkam godhata deemoodha. Hin deebi'a wallaa la deeme hin deebi'a. Dalaggaan qabdanii si dhalaa? Biraa deemtaan sheexaana wajjin haasaare. Tayyee dalaggaa dhalaan dalaggaan qabdanii musaa Booda dalagaa sa'aatii 2 booda. Allah sahuura ganama subii nyaatta. Sa'aatii 5tti ka'ee dalaga 5tti. Amma sa'a meeqa sa'a meeqa? Nu bira 3. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Nu bira 6. Suudii 6. Barbaachisu. Sa'aatii 9:17 suudillee. Wayi waan suudiin jirre na seete yoo dura harkaati goote yallaa deem laali sa'aatiin kun yoo akkas hin ta'in. Mee wallaahi jedhe. Dhaqi ilaali. Bakka sa'aan 9:17 deeme. Suudii amma. Bakka deeme iyyuu sa'aan ganaa beekta waan dalagu beekta. Bakka jarri hudduun itti gatteettee itti dhuufaa baate. Makarataa kaara baatiin akkatti haralaa. Jiruu miti bar. Dalaggaan hambaa nu ajjeefte. Halkan immoo xayyib leef halkan dalada. Ah isaa isin guyyaa raftan. Miti. Guyyaa rafa lubbu. Amma akkatti amma laal lafaan dheessan dalagee deebi'ee gaastii hin bana chiggiree lam gaastii banee ol si deebisee yaa no libbee gantagaa teerii mastuu sinagaa yaa no libbee gantagaa intir mastuu sin akka barbaanne fataa jenna ishii. Amma nufoon laayivii kalaas nagaan bulii. Yallaa ishii abbo sanitti akka dhufa raas ijoollee jaalalaa waa dalaguu henna.